Warshaan shaayii fi qonni baala shaayii gumaroo investimentoota mootummaa yeroo dheeraa lakkoofsisan keessaa isa tokkodha. Investimentiin kun godina iluu abbaa boor aanaa Harleetti lafa hektaara 2,264 qabatee misoomsaa kan jiru yoo ta'u, bara 1993 dhaabbata dhuunfaa kan abbaan qabeenyummaa isaa Sheek Alii Allaamuddiin ta'ee fi Itiyoo Agrii Seeftii jedhamutti dabarfamee gurgurame. Investimentiin kun yeroo ammaa kana hojjettoota yeroo 3,000 fi dhaabbiidhaan 500 ta'aniif carraa hojii uumee kan jiru yoo ta'u, giddugaleessaan waggaatti oomisha toonii 32 gabaaf dhiyeessuntamni gabaa alaaf dhiyaataa jira. Haa ta'u malee investimentiin kun hawaasa naannoo fayyadamaa hin goone inumaayyuu lafa daangaa qonna isaarraa qaban buqqisaa jira, hojjettootarraan miidhaa dhaqqabsiisaa jira jechuun komii bal'aan irratti dhiyaachaa tureera. Hojjettoonni warshichaa rakkoon duraan ture hangi tokko nuuf fooyya'aa jira jedhu. Hojii deemsisaa isa jedhan jirame. Hojii deemsisaan sun immoo yeroo bucuu ishee hojjeta waliigalteedhaan sarraatanyaa wajjin yeroo bucuu ishee hojjeta waggaa lama yookiin waggaa sadii isa booddee kansaa kan mataa isaa hojjeta ta'etiyyuu nama walii gadi godhee nama waliin dha'ee kansaa fudhatee keessaa ba'a. Afaan keenya naasuu dandeenya irraa. Fooyyeensi jiraatus ammallee rakkoon furamuu qaban akka jirus ni kaasu. Tuuttaa waggaadhaan hin kennama taraa zuuraadhaan dhufu keessummaan dhufa gaafa jedhamu. Tuuttaan gadi fuudhama malee keessummaan hin dhufu taanaan uffanni keenya sirriitti siraataan wanti nu kennamu hin jiru. Warshaan shaayii fi qonni baala shaayii gumaroo bara 2004 irraa eegalee komii hawaasni naannoo kaasu furuuf birrii miiliyoona 55 baasee hojiiwwan garaagaraa hojjechaa jira jedhu hojii gaggeessaa warshichaa obbo Abaataa Dibaba. Baranas daandii baadiyyaa kiiloomeetira 77 birrii miiliyoona 7 mana barumsaa sadarkaa 2ffaa duraan ijaarsise babal'isuuf birrii miiliyoona 7 dargaggoota hojii dhabeeyyii hojiitti galchuufis bakka oomishaa ijaarree waldaa tokkoof kennineerraa jedhu. Dargaggoonni iddoon oomishaa ijaarameefis jalqabbii warshichaa gaarii ta'uu ragaa ba'u. Dabalataanis warshichi qonnaan bultoonni oomisha baala shaayii irratti akka hirmaataniif bara kana biqiltuu shaayii 3,000,000 raabsee deeggarsa gochaa jiraachuu hojii gaggeessaan warshichaa obbo Abaataa Dibaabaa himanii jiru. Haa ta'u malee qonnaan bultoota buqqisnee lafti fudhanne hin jiru jedhu. Warshaan kun immoo waggaa fagoo dha gara waggaa 70 gara waggaa 80 waan tureedhaa fi naannoo sana keessa ta'uu danda'a malee kun eggii bara 1993 asii warshaan kun darbee lafti ni qabatan jiru lafuma jiru duwwaa irratti kan oomishaa jiru jechuudha. Hojjettootaaf meeshaalee of eeggannoo dhiyeessuu wal qabatee rakkoon akka hin jirretti illee kaasu obbo Abaataan. Rakkoo keessos ta'e alaa investimenticha wajjin wal qabatan mariin hiikuuf akka durii karri isaanii cufaa miti kan jedhan bulchaa aanaa allee obbo Yohaannis Kabbadaati. Yeroo ammaa kana warshaa gumaroo wajjin marii adda addaa gaggeessinuun fakkeenyaaf keessoo faasiliitii keessoo hawaasummaa jiraattota warshichaa hiikuudhaaf hojiin hojjetamaa jiru bal'aan jira. Misooma naannoo irrattis waan hojjetaa jiranu bal'aa qabu. Haa ta'u garuu yeroo adda addaa komii adda addaa hiikuuf waadaa galan keessaa immoo waadaa irraa qonni baay'ees hin qabu. Investimentichi lafa dabalataa qabatee jiraachuu koree hundeessiniin adda baafnee tarkaanfii fudhachuuf jenna kan jedhan immoo bulchaa godina iluu abbaa boor injiinar Girmaa Raggaasaati. Investimentii isaanii irratti hektaara murtaa'aan akka inni jiru isaanis hin beeku dabalata akka isaan qabanii jiranu amma isaanis andarstaandii godhaniiru. Nu biras koreenii kanaaf itti bobba'ee tokko tokko ilaalee amma addaan ba'eera jechuudha. Kanaaf murtee irratti murteessuudha kan nu barbaannu. Kanaaf assaayimentii yeroo gabaabaa waajjira bulchiinsa lafaa itti fayyadama lafaa Oromiyaatii fi kan godina keenyaa wajjin mari'achaa jirra.